Gara gadiitiin diqqoo waxa. Kana oofu. Waan akkasii sun yoo hoo jiraatte birriin illee hoo jiraatte keessaan na dubbisaa. Hoo. Dhugama jirtu kun. Moodeela illee yoo filamtu akkanuma filamta. Bilaashni hin jiru. Anillee moodeela si godha waan ta'eef moodeela ta'uuf waan kanneen qabaachuu qabda. Ani sheeppii qabaa. As keessa illee yoo biyya kana keessa illee jiraattan yoo xabaayii qabdan mee intini jedha warri ishee ee kana oof amma xaabiyaa sirrii oofaan jiru. Sirrii ee uzurrii uzurrii usees ani gabaabduudha caammaa dheeraa kaawwadha kik durba gabaabduu bakka bakka argitanii ajjeessaa bakka argitanitti. Hoo. Durba gabaabduu. Kaka maali? Munira. Ermee naaf himi please. Waan kana fuulaan. Dhiira gabaabduu. Dhiira gabaabduu. Mee lafa dhiira gabaabduu illee bakka argitanii ajjeesaa. Ana isin hin jedhe. I am model. I am model ta'eettu mee kottu seeni wallaahi alazim kottu seeni kireemiin mataa ni qabda kireemiin mataa hunduu ni jira እኔ ፈትዬ አልሆንም ትንሽ አንቺ ወፈርሽ ትንሽ kana oftanii ትንሽ ወፈርሽ ውፍረትም እኮ ችግር የለውም furdini akkamittu bareeda beektanii furdini qaama mudhii biraan qal'attee koomee ta'e tana laal laal si garsiisu shamara yoo taate Koomee tee as bira laal as bira kurchummeetti jedhan tana gartee as bira as biraan kinoo bakka kanaan yoo qal'attee normaal ነው እሱ ችግር የለውም garuu yoo as biraan luka shamara taatee lukti kee as biratti ka abaaboo ka ga'u ta'e yoo furdatu ta'e kun as bira hin taatu ati homaafuu qonnaaf malee kanaaf furdinilee ka akkamii jaalatamaa achiin qal'atta Jidduu kana yeroo ol dhuftuun furdataa dhufta. As biratti simmin quxurii qallatuu qabda mudhii kanatti. Furdini akkasii sun yetamarraxe yetamarraxe. Kayoo asii fi asiin daa'ima waan baattu fakkaatu duubaan illee moobaayiliin kun waan daa'ima asiin qabdu fakkaatu furdini akkasii abaarama fukkuta. Kinoo laal. Fi as bira illee kafa burcaa'u jira shamarri tokko tokko yoo wanni dhaa ol. Handhuuraa gadi yoo handhuuraa gadi akka wahii bakka as bira yaa Waan akkasii sani billeessa wallaahi billaa shamarran ta'e. Furdina akkasii suni abaarsa. Furdina miti. Isinii galee? Haasoo akkanaa dhiisi. Maal rakkoo qaba ee fiizikaal sheeppii keessa isin himaa jira. Duqeetaami. Bilginnaan keessan silaa imoo fi waasaappii keessatti. Kun miisenjarii keessatti waasaappiin kan dalagaati. Maal rakkoo qaba ee fiizikaala keessa isin himaa jira. Us komborsaa ta'u. Ka akkasii gariin hin jirtani fakkeenyuma fakkeenya dhiirri dhalaa akkasii hin jaalatu jechaafi. Isinuu of hin jaalattan maal ka dhiiraati. Waan nama aarsu waan nama onni jedhu amma kun ziriqriqii taatanii deemtanii gindoo maqaa nu nyaatinaa jechaadha. Yoo furdattan ruuza ofii guurtanii kana hin baasinaa jechaadha. Kana yoo baastanii hin bareeddanii. Deebi'i dhalaan tokko tokko ka asiinillee kun as ga'u si yaa maa isin himuu mara koo qabu. Waan isin irraa hin bareenne yoo mara koo qabu. Waa'ee moodeelaa irra kaafne amma. Kana oofti intinaan gaafii qabaa na galchii. Amma mee shamarri akkasii takka as bahi mee fakkeenya itti fudhachiisa wallaahi viidiyoo banee. Ani shamara akkanaati ta jettu wayii shamarri jaalatamtu shamara akkamii beektani. Ani akka kiyya ka jaaladhuu fi dhiirri muluunuu ka jaalatu. Muluunuu amma ee fiizikaalii dubbataa jirra noormaalidha kun kolfa taphaa hin dubbataa jirra. Sheemii hin qabu shamara akkamiiti beektani. Shamara An ka jaaladhu mircaa kiyya isin himaara this is my choose my choose dhiironni baay'een akka kiyyaallee saayimboonni kiyyallee tam akkasii jaalatan isin himu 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 moo hin himu ka saahibboonni kiyyallee tam akkasii jaalatan oma beekama haa himu yoo ta akkasii sun anin jira jette ol baata eeyye himu shamara akkamii qaama fiizikaala yoo laalle nama fiizikaala noormaali rakkoon qabu shamara Jibbuu fi jaaladhu isin himu. Kan shamara jaaladhu shamara dhaabbii isii meetir ka sabaa qumatiin isii jecha dheertuu miti gabaabduu miti meetir ka sabaa jechaan Keessaa bahaa dheeraa sanii miti. Gabaabbataa meetirka salaasaaf arbaa miti. Takka shamara dheerinni isii meetirka salsaa meetirka sabaa. Lammaffaa shamara furdaa fiizikaala olii kaasee haga gadii furdaa tana argamasii osoo ajjeesanii bakka jirtu ajjeesaanuu osoo arge hin jirti garuu shamara olii kaastee hanga gadii furdattu. Takka lama jedhe shamara jibbu si himaa jira. Shamara moobaayilii asiin qabdu. Moobaayilii yoo isiniin jedhu qaamni namaa akkana jira mire asiin moobaayilii jechaan garaa cinaadhaan garaa biraa garaa sadaffamu afuraffaa wayii qabu. Garaa garaa takkuma beekna sila asiin cinaadhaan jecha moobaayilii jedhama. Shamara waan san qabdu waa an jibbu isin himaa jira. Shamara qaamni isii olii kaasee haga gadii furdaa hin jaaladhu. Hin jaalatu dhiirri baay'een ana bichaa miti. Deebi'ee shamara moobaayilii qabdu. Lama jedhe. Sadaffaa shamara borcii qabdu. Borcii isii haa godhanii bakka jirtutti. Inshaa Allah. Shamara borcii qabdu yoo isiniin jedhu aga feete yoo dabbaa qabaattellee borcii qabaannaan garaa lama si fakkaata. Takka intin የለውም ምንም ቪው የለውም። Sadi jedhi amma waan an jibbamu agartee sadi dhiironni baay'ee waan jibbu. Afraffaa gaafii keessa itti deebitan. Maal isin hime olii ganga gadii shamara furdoo hin jaalatamtu. Shamarri moobaayilii cinaa lamaan hin qabdu yookaan fi garaan achi babbayeeru cinaa cinaan hin jaalatamtu. Sadaffaa shamara borcii qabdu hin jaalatamtu. Ani yookaan hin jaaladhu. Shamara gabaabduu girgiree gabaabduu taatee sanuu borcii qabdi hin saalfattu. Gabaabduu taate raacha na fakkaatti. Sanuu gabaabduu taate hin saalfattu bara gabaabduu taatee borcii qabdi. Raacha raacha quuquu yeroo isaa argite garaga keessa isa fakkaattaa of beeki of sirreessi. Yoo dheerattee borcii qabaatte haga tokko homaa hin jedhu. Gabaabduu taatee yoo borcii qabaatte herreega keessa of galchi takka. Shamara jibbuu shamara kanneen afran. Gabaabduu taatee ta borcii qabdu olii kaastee haga gadii furdoo qaamni isii muluun isaa furdoo kan asiin moobaayilii qabdu kan asiin garaa qabdu. Shamara akkasii saniin hin jaaladhu yookaan hin jaalatu dhiirri baay'ee. Shamarri jaalatamtu akkam ta'uu qabdan beektani shamarri keenya. Shamara akkamittu jaalatama beektani? Shamara lutti isii koomeen kun achirraa isinii eegalala. Lukarraa isinii eegalala. Koomeen isii kun as biratti ka qal'atu. Ila jalatti kurkummeen as bira kan qal'atu. Asumaan dhuftee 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 dhufteeti jidduu kana sarbaan isii kun kan yabbatu. ያኒ ቅርጽ ያላት ሴት ማለት ነው። As bira dhuftee immoo mudhiin isii kun walitti ka qal'atu. Mudhiin isii beeki hin jiru moobaayiliin kun waan cinaa kana kan qabne. Dhuftee immoo jidduu kanarraa as bira gara armaa kana safaa ka jettu. Argitee? As biraan walitti deemti. Asiin gara olii kanaan safaa ka jettu. Kunneen hundi isaa jecha haga naannoo armaa kana safaa ka jettu. Asiin dhuftee morma kana ka qal'attu. Shamara mormi isii gingilchaa agattii kana ga'u osoo hin taane ka dheeratu mormi isii. Hin jirtu qaama kana. Yoo jiraattan dafaa ol isin gasha. Tan akkasiisan shamarri jaalatamtuun. Akka kiyyatti. Amma akka moodeela tokkootti isin himaa jira miire. Malee nan komatina gara biraan na fudhattanii. Akkas of godhuu yaalaa jechaa kiyya. Kun immoo fedhii kiyya waan ta'eef natti hin aarina. Jaartiin tiyya amma akkas jirti. Oh, ashaangulliitii jaalattaati. Oi! Giiftii dedoo kinoo akka giiftii dedoo tana fa'a. Takkana tan barachi baay'ee. Ati ashaangulliitii jaalattee jechaan hin jiru. Kana ooftamu. Ati ati dhiira irraa ni biddamoo. Na galchi. Sa mee qoy maa jedhu maqaan isii? Viidiyoo baa viidiyoo baataa sa? Viidiyoo baataa dhiiruma muluu akkas jaalata wallaahi. Maal jechuun? Isinoo mee dhiira akkamii jaalatan ol isin galchuu nama tokko nama dhiira fiizikaala dhiiraa nama na himu. Anamma dhiirota akka kiyyaa fakkaattota baay'eedha kana fakkaatan. Aayidiyaa akka kiyyaa kana ka qaban isaan bakka bu'ee isin hime nan komatina. Akkasuma shamarran baay'een illee dhiira akkamii akka barbaaddu mee ka bakka bu'ee dubbatu wayii lakkoofsa shan barreesse ol si galcha. Shamarreen akkasii wayi. It is normal no kuni bara iftoominaa bara. Kanaafuuyyuu warri dooniyyaa taatanii osoma ruuza ofi guurtan moobaayiliin garaa bira dabartanii bara. Garaan isinii bahee bee garaan bakka ta'u yoo dhabu gara moobaayilii achi deemtanii bara. Moobaayilii beektanii? Garaan kun guddatee ruuza osoo nyaattan gara dhaqu dhabee cinaachaan garaan biraa baha sadaffaan. Gara naan garaan biraa afuraffaan. Garaa sadi nama qabu jira. Garaa sadiin beektan garaa. Asiin cinaan kun gara asiin kunillee gara jidduun kunillee gara kam mee kam kam jenna mee ishiti. Maali walitti beekna heggawatti gimbaataa jenna kan amma shamara shamara akkasaa kan. Dhiirri hin jira garuu akkasiin laafa. Mee shamarri akkas jettu eegalli si galcha wallaahi laziim. Filannoo dhiira. Rakkoon qabu kun wal qoruudha wal barachuudha. Fedhii walii beekuudha wal beekuurra walii beekuu wayya. Rakkoon wallaahi ana jetti qaba ottu gani. Waa wayii kennitaa ol galaa. Hin daffartanii? Ishi maal goonu adaraa ruuza qannasaa. Warri furdattanillee furdini bareedaadha bar furdini qaama wal qixxaa'an furdatina. Yoo furdachuu keessan of agartan ispoortii dalagaa. Ispoortii namni dalagu qaamni isaan bareeda. Ni furdattaami gaafa furdachuu kee of agalte jiimii eegali. Jiimii gaafa eegaltu furdini sun wanta akka isin hima furdini sun tokko gara sheeppii deema tokko gara qaama kan kee gara olii gara harmaa ol deema kun gara sheeppii deema kun gara sarbaa wantii keetii deema. Hinta kafaafalaa jecha gaafa jiimii eegalte furdattee. Dhageesse? Mee iPhone naaf bitii. Ormatti hin bartuu amala kee beeka. Mana madaamii keessatti mana jiimii jira. Puushaappii dalladda ka gara. Sooritti fashion. Jirtaa soorittii fashion. Warra Kuwait, warra Qatar soorittii fashion follow godhaani. Munira. Warra Bahreen ana godha. Doktora Bahreeni. Kana ooftanam. Ammeeqa isinii ta'ee danda'a. Moodeela keessan isinii ta'a. Zeenaa Zagaabii biyya keessanii isinii ta'a. Gaazexeessaa biyya keessanii isinii ta'a. Sagalee biyya keessanii isinii ta'a. Doktora ta'uu hin danda'u. Doktor Abdiidha. Doktor Abdii. Doktorri Abdiidha. Abdii Culullee. Itti gaafatamaa dhimma gadiiti inni. Itti gaafatamaa. Isa. Abdulakkii Raddaatiidha. Saahibban kiyya keessa. Waa mara ta'uu akkamitti danda'an? Naa qooda walaa kabajnu. Ani furdachuu barbaada warri jettan damma isinii fida. Hin jira warri furdachuu furmaata. Ani furdachuu barbaada Faiza. Fatishaa mee baahariin na fidii. Dammi hin jira wallahi warri furdachuu barbaaddan. Daabboo feddaaf. Footoo deebisi. Na galchi mee aboo. Amman bahaan amma isin galchuu irratti hin danda'u haga takka isin gorse. Wallaalummaa kiyyatti isin barsiise baradha haga san. Haga san xiqqoo baradhaa isin fayyada barnoonni kee kun. Sa'ada. Shamarree akkasii sun ol gali mee amma. Xiqqoo isin laalee baya siifan. Waa biti. Kan sheeppiin jira. Kan sheeppiin jira wallaahi. Karii kariitti karii warra jimma. Kariima kireemii sii fide san immoo kireemii sani daqiiqaa 5 qofa ofirra tursiista ofii kireemii zayitii akka guyyaa 4 5 tursiista. Kireemii daqiiqaa 3 haga 5 qofa ofirra tursiistee dhiqatta sana booda. Itaaliyaadha baay'ee biraandiidha. Booda isa ofirra tursiistanii akka rifeensi isin hin buqqaafne. Daqiiqaa 5 qofa. Awa nabsee. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam teessoon kiyya Bahariin. Akkam nagaa keeti jirta? Nagaadhaami. Alhamdulillah anis nagaadha baga jiraatte kan sin jedha. Leenca namaa. Wayye ati bilbila bare barbaade qabda. Maal barbaadda Wallahi wallahi har'uma na seensifte akkam akkaayyoon gastii kee seenee hin beeku har'uma na agartee sin jedha kaabboo kabajamii ulfaadhu. Kabajaa argadhu. Akka saniiti mee fooloo naa deebistee fooloo si godhee ture. Ee maali? Akka saniiti na seensisuu keetiif galatoon sin jedha waan biraa hin barbaadu waan haganuma dubbachuu fedha. Kana oofte amma paartii intala baalee. Xaabiyaa garaa qaluu jirti. Ismaartii. Ati yoo siifan maali? Siifan? Siifan? Siif si haa fuudhu wanni lafa. Kottu bahi. Kottu bahi. Ani hanga san qumatiin na agarsiisuu seentan si'aa yoo callistanii teessan kana maali? Siifan okay. Boonii Wallaggaa. Okay, takka wayiin jettu. Faatisha akkam nagaa? Nagaa fayyaadha. Galata Rabbi. Qayi karamii qabdaani miti? Kireemiin dhumatee jira amma guyyaa muraasa booda. Ahaa fixxee? Osoo si otoo naaf dhisiin jedhu ni jalaa fixxee? Hin dhume qashti shummee. Esh kan dabbaa jira jettee? Hin jira kan dabbaa'ee. Meeqa? Qarshii 7. Ha? Qarshii 7. Iskii natti argisiisime naa fiddaa. Eshi kireem zayitii faan fudhattu walirra sii fidaa together kophaatti amma isa. Hin agarre kaaskee maanni zayitiin immoo. Bakka follow na maan wanti na godhi abdiin live seenee hin jiru san fuudhuu deemaa jira walirra booda seena keessaa na dubbisi suuqiin jiru ayi tamaam. Giiftii warra dedoo. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam jirtaa? Jirtaa fatoo akkam? Yaa keetii nafsee Nagaadha alhamdulillah jirtuu? akkamati? Alhamdulillah inni borcii sadi moo samaalii jettan sana balleessa. Hin baaftee atillee osoo ganaa moodeela siin jennu kana ooftaati inshaallah. Moodelaa fi baan dhoksitee atillee. Maa silaa yeroo mudhii dheedhe dideerra keessa garagalaa rafatu na barbaadame. Ee shaffantee teedha. Qoy yoo isa kan sheeppii bitatan eenyutti namaa deeba? Hin dibatanii bar sheeppitti kana ooftaati. Aabiyaa qalaqalaarti giiftiin. Juusii gootee dhugda muuzii walitti kirrrr gootee ganama xa. Guyyaa sadi booda maa sheeppii. Jechuun heerumuufani ani kanaaf hin barbaade. Heerumuu. Kana ooftaan. Yoo heeruman Maa isa isa malee nama laaluu diddan egaa maal goona kunoo jaarsa dhabne manatti dulloomne waggaa 45 fixee. Akkin jee godhi haala ittiin intini jedhatan si si tekisti si godha. Lakkoofsi keenya jalaa badeefaati wallaa. As jala seenii fudhadhu. Ayiwaa kee ay yaa rabbii ko dhufeetuman bitadha abboo ilaalee. Dhufeen sii fidaa bas. Delivery. Hin oromeessitaa waan irra jiru immoo. Eh, Oromayaadha innu. Kana of. Abiyaa qalaqalaa arti giifti. Birrii ruuzaa yoo amma dalagaa ni beekna birrii ruuzaa dabaarraa kan sheeppii maa itti godha giroodha gara gara fuulduree gara fuulduree ilaali abbaa ilaali gara. Hin ta'u laa. Dirqama dursatu of dursaa jedhee of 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 kunuunsuun dirqama harka nama of taati. Inshallah. Jechuun hin Of baduu ilaala. wantichi. Hin badu ee bakka ruuzaa san isa goota. Bara waanuma madaalamaa fayyadamuu jechaadha. Ganama juusii gootee muuzii waliin xirqim gaafa san gas Isuma ji'a dhugumaa yookaan jira wallaahi nan bitadha. ji'a lama ji'a lama ji'a lama akkas booda anchi ati dabbaan qabdu sa. Maa ooma lafaan teenyu dhabaarra. Kana oofti. Ana amma inni kursii irra taa'aa oolee laabii irraa ba'e jechuudha akka jaldeessaa wayii waan na ta'e natti fakkaata.